Nan tilmaamin namana. Warra yaada koon faallaa waliin wal falmuu dhiisee waan kaayyoo koof hin taane akka deemuuf gad dhiisee kannaaf ta'u adda baasee har'a koof borii koofis waaqa guddaatti abdadhee namatti hirkachuu dhiisee guyyaa hunda kannaaf ta'u hojii koof roonfadhee addunyaa isa wal makaa wal fakkeessuudhaan guute keessa mareef hin taa'u of ta'ee man jiraadha bakka naaf malu malee iddoo malee of hin kaa'u. Gatii namni naa baaseen guyyaa tokko of hin yaadu gad buusee of hin tilmaamu. Har'aaf hundaan jajamee maqaasa kan koon taaneen tasumaa of hin waamu. Kanaaf yoo na jajjinat to'ee abaarraan natti hin qorru sammuun koo kana amana. Isatti na beektu caalaa ana tamma koo beeka nan tilmaamiin naman. Okay?